تاندو أكوني فبيني عليه وأني أما سوتاني بوراني جان سديتي دبي أرتاح أي دبتو يودا تلبي أسفيد وأني أما أرتاح غاي وأني كاين غاي لسن دفتو أي جرا تشلي أيوج جالا بجر جالا يولا توباس أي مدد توباس أيوج أتو خجل تيامن يوفدي باتا مو أسفيد بلتي بورانا وأني زين قول ديمتو ورو قول ديم ومان بورانا وني زين قول ديمتو قورو قول ديم كتومي بورانا دانسان نانون دانسان فلاشو فجر تمال بيجر تدير ريجر تليبان جر توني وني زين قول ديمتو قورو تان قول ديم قلتي بورانا تان جريني بورانا خان ومان بورانا خان خرجون دا يوباسو يوباتي وني زين تيتوف وان جرين نجرو دوبت وان دلا دوبت وان دلشا دوبت وان وما دوبت وان وما تا دوبت وان اردا قورو دوبت وان ديكا دوبات وان غودا دوبات وان المغامي دوبات يلال هرال يبل تارون ادا خرجوت توك اكادر يارو ارماولدي مين ندير امو اتاوتي هيو هيتان هيو خرجون قبدو ار توك ورك هلو غاف بوته كتبو كود ما كاليجو فكيت خاتو جيت وان خريون قام غربي ارتوك توكوتي سوني خريو را خاتو قام خريو صوفي را ما كالتي قام وا ولي لاس غلا ولي فيتنا وانا مو اسود دلمني اكبورا غنا غوميسا والتفين ادان غورو تيمسافي يونا مين تيمسيني ونو كون تشوف قديم يونا مين تيمسي يونا مين تيمسي قول ديمي وني تشوف جيرين نجرون سنمان دي وني غورو ورماتي كان ابو التومي كان دلتي كان وماتي كان وني بوران غوتو دنداتانا وني نملا فجيرا دنداتانا ادان نوت بوليت في دامن تو لتان سامني أورومو غوسابال أكابا تولا ما في ماتشا سبوف غونا غوجي سيكوف مندو إتوف همبانا راياف أسابون غوسوتا غرغودودا غوسوتا نسابا أورومو كونيس هنغافا في كوتي سوكابو أورومون يو إبسو يو سيرافي سرنغوتاتو هنغافا في كوتي سو إيجادا أورومون غوسوتا أكا هنغافا في كوتي سو تيكان إلالو والكابا يوفي والألفيس سوفي مالي والچالشي سوف يوكان توكو توكو غدي غدي إلالو فميتي ومدني أورومو سرنا غدا جلت تكرمائي كان وقا ديراف والبولچاتوريس چاسا غساتيني علمي غسا هنقامني علم ميتي جدا أورومون علمي توكو جالقابا ورر إرر أرتقابا أكا سدار كاساتي يو إلالي كاومس إبيدة إتانسي بالبالا سنابود منا علمي منا هنقامني علم غساتا اوهندن دو مني ورقابا ilmi oromo ilma warra ebelu jedame bekamu qaba namni tokko ati ilma enyuti jedame yo gafatame kan warra ebelu ti jede sanyi irra dalate himachu danda u qaba ya royo simude ya royo simude sirna gada ke satti namni warra hin qamne sadarka kamittu hirmachu hin danda warri isaa yoo hin beekamu ta'e nama sanaaf warratu kennamaaf gosa galee itti qalamee gosa moggaafata. Sirna gadaa keessattis ta'ee hirmaannaa jiruu fi jireenya hawaasummaa keessatti sanaa booda bakka argata. Warratti aansee gosatu jira. Namni warra qabu gosa qaba. Gosti aadaaf seenaa Oromoo keessatti hundee fagoodha. Oromoon nama kamuu yoo dubbisu gosa kam jedhee gaafata. Sanaa booda warra kamiree jedhaan namni gosa hin himanne aadaa Oromoo keessatti amanamaa miti. Oromoon nama akkasii of waliin jiraachisuuf warraa fi gosa kennaaf moggaasnis jiraachuu kan danda'e kanaafi. Hawaasni Oromoo yeroo ammaa godina Booranaa jiraatu karra lama isaanis sabboo fi goona. Sabbo galaalcha sadeen qaba. Isaanis digaluu, maxxaarrii fi karrayyuudha. Digaluun mana jaha qaba. Maxxaarriin immoo mana warra qaalluu fi warra bokkuu jedhaman lama qaba. Karrayyuun immoo gosa dayyuu fi baasoo jedhaman qaba.
caasaan gosaa kun sirna gadaa keessatti iddoo olaanaa qaba. Yaa'iin gumii gaayoo har'a taa'amaa jirus caasaa gosaa kanaani. Rakkooleen hawaasa jidduu jiran gosaan hiikamu. Sadarkaa kanatti aangoon waa qajeelchuu fi rakkoo furuu kan gosaati. Aadaa haraam aadaa eelaa waan kan wal gaafate tanaaf horata. Aadaan haraam ammoo yoo siin naqattu hin cufan nam tokko cufa uummata gangaa kan keessa herreegina namasuun namasuun irra golola. Guyyaa laayyuu midhaafatte gaafa gumii deebi'anii guyyaa wal qabatanii deebi'anii waan fiila midhaafatte waan fiidhatte waan gumii waan aadaan seeri jedhanii seerimuu malee aduu achiin dhaan hammaa fi abbaan dhoowwata qajeelfate tanaaf amma kophaa ta'a. Akkuma ammaan akka waan ammaatti qajeelfate wanni kophaa ta'aniif taate waan ammaatti midhaafatan waan qara ammaatti qajeelfatan tanaaf kophaa ta'e naamma. Nama aarii dhibe nama abbaa dhibe jallataa dhibdichi nama nama dhibu aadaa lafa jirtu jaarsalicha qabanii dubbatanii muraasan cuqqal qabsiisanii adoorraa dhaananii adoorraa harrabsanii adoo qaqqiraatii danda'u horii itti muranii wasaanee waan akkanaa kayyatanii aalii hin haa akka maxxaarrii akka nu dubbanna kana. Taan immoo nagaa lafaatiin wal qabsiifne haal nagaa kan irra wal gaafitu nu wanni siin taatuuf akkuma taphallaa wal dhufeetti bal'inni nagaa takka gosaatiin teennee wal gaafanne qarshii ammoo waan keessummoo mabulaniin beessee walirra keenne dhibba tokko lamaa walirra guurre horii tokko lama walii kenninee qallee siliqimsa irraa sooranne bisaan waan kanaan dhunne nagaa lafaatiin wal qabsiifne akka maxxaarri teessumni teentuun dubbanne amma xumurannee walii galtee teenaa jirtu. Yoo amma obboleessi kun namni tokko eel qotii yaade dhaqee laftan jifeessee qote. Amma akkuma dhaloota wal xaananii inni sangaa qabee obboleessi itti haalee sangaa qala gargaarsa. Gumii kan cibirru marsiisanii ebel qara ebel laaga ebel eege qarsadee akkanuma jedhee namni gumii tummanii tolu sangaa torba akkanumaan wal bulqara. Akkuma suniin bisaallee. Akkuma haani waliin ga'ee loon aduu bonaallee gargar bobbaase akkasaan guyyaa waliin dhoowwanne guyyaan ebeluu kan guyyaa sadiitti qoode akkasiin obaafate akkasiin fidame. Namni haaroo qotuu didu haa ijaaruu didu qaxxaamee qixaatii isaa yoo beessee fakkaatu qaxxaanii yoo uleetan qixaatii harkaan itti daranii ulee agana qottedhanii wasaanee fi qaba wasaanee fi argate akka haaroon tun jijjiirama namaa fiddenne yaada kana kana misoom namaatiin wal qabsee nagaa waliin akka dubbataniin akkan. Teenna kee maxxaarri akkasiin dubbatte akkana gaaddisii kan maxxaarri akkana akka dubbiteenna akkana laa dubbanne waan amma musii wasaanee sii duran abbaan seera walitti deebiitti irra deeme nama haaromsa malee akka maxxaarri waan nu haaromsanne dubbachuu jiram teenna kan dubbiin. Yoo namni tokko hin talfuu qaraaxi jedhe qaraaxi wal gargaare gosa miiloo ilmu walii binni jedhe niitii walii binni jedhe qaraaxi walii yaase niitii walii alaalche aadaan akka inni waan kan gulgutuuf waan kan cufu. Aadaan amma gumiin gaayyoolleen baatee jettuuf waan kan cuu wal garsiisa waan kan cuu wal qaabsiisa rakkachuu wal dhoowwaniif aadaan keenya akkana. Goona jiillicha lama qaba fullallee fi haroorressa jedhamu. Fuulalli mana torba qaba. Isaanis daachituu, maccituu, odituu, galaantuu, siraayyuu, baachituu fi konnituudha. Haroorressi immoo mana saddeet qaba. Isaanis arusii, hawwattuu, qarcabduu, alchaayyaa, warra jiddaa, maliyyuu, dambituu fi noonnituudha. Tulleen dabaa tokko jedhu. Ammoo buufan jettani. Buufati keessanillee qara dabu. Isin maddaa galchine. Jidda maliyyuu nama kan callaaniti. Mooyyaleetti hin galchina. Dubluqiitti hin galchina. Diidaraatti hin galchina. Wanni kun callaan keessa qacheen callaan loon kuma furii baasuuf keessa hin jirtu. Bariyoo namaa dhufe isaanii guutaniisa madditti dhaase fitte qabaate qacheen bal'inni qaba maddi sun keessatti hin qabu qoba. Kanallee akka miidhaa argee geessisan. Dhageette. Loon isaanirraa tafani. Jaarsanii namni teessan aadaaniti. Fudhadha. Nam keessatti yookaan dhiibbaaf miicaa irra gaggeessin waa qabna. Akkanaani isi gaaf galcha maddaan galcha gaaf qoodadha maddaan qoodadha. Ani jennaan na callaaniti gochi boorata 17 irra finisiitu kanu.
مدخل جرول تنانو بين أكنومان غالفات مدومان وريا فات بري بافت بيتات لون كامل كده دا شجتة مالي شوفيتي لون الرغو سائر جن بيروحهم يجاهم تربا كوميشان أكان أيو سجبي تسانغام مي بيجاو كوميشان كوميجا كوميجا في بازا أبونك أجيل هندو باتا سيران فورا توغو سيداكا إرام فوتو إنك أجيل أباني